Du'aa'ii nuu godha. Inshaallah. Amma halkan keessa nu biraa sa'aatii 12 walakkaadha. Halkan walakkaa jechuun gara sa'a 1 achi xiqqoo deema. Roobni waan birii akka malee roobaa jira. Fottokee nama ta'ee deema. Bifa kee ijoollummaa isa akkas bareedu anatti mulqattee anaaf taate aduu. Haasa'aan ture jechuudha. Akkuma amma iddoo dabrees jiru sanitti kunniin hundi akkuma agartaniin kadhannaa onnii haanni kunniin immoo dhiiga gara kan kootti darbuudha jechuudha. Isaati ni galleessa. Maatii isaa jijjiiruuf oliif gadi kaata. Ba'aa isaanii hunda qobaa isaa baata. Yoo keessi isaa gaddee nyaara isaa guduunfu qooda isa gaafachuu dur. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam nagaa jirtu, fayyaa keessanii? Maatiin wal haa barruu hundi keessanuu bakka jirtanitti nagaa hafi raafmanni isin haa dhaqqabu isiniin jenna. Bannee turre walirra, alhamdulillah, yeroo gaariif bannee yeroo dheeraaf, I think ji'a 2, ji'a 3, I think akkasuma fakkaata, baay'ee turreerra. Sababa turreef immoo inshaallah yoo rabbi jedhee viidiyoo irraa argattu, viidiyoo irratti kan gadi isinii dhiifnu ta'a. Kanaaf warri nu yaaddanillee, warri nu gaafataa turtanillee, keessaanis haa ta'u karaa adda addaatiin, maal taatanii, maaf baddanii, wal haa barruun maal ta'e, maatiin wal haa barruun maaltu mudate jechaa turtan hedduutu jira. Isinillee galatoomaa isiniin jenna. Wanti banneef homa keeyriitii fi homa gammachuutii fi isa immoo viidiyoo irratti argattu isiniin jenna. Waan nu gaafattaniif, waan nu daawwattaniif, waan nu jaalattaniif galatoomaa isiniin jenna. Kanaaf namoonni hedduun hin beeytanii waa'ee biyya ormaa kana jechuudha. Biyya ormaatti waa hedduun nama qunnamaa, keessattuu namni faamiliin guutuun yoo as hin jirre waan hedduutu jira. Wanta akka barbaadnutti waa hojjechuu dhabuutu jira. Wanni namni tokko barbaadu akka barbaadamu sanitti guutamuu dhabuutu jira. Kanaaf kana immoo viidiyoo irraa argattu jennee abdannaa, viidiyoo gadi isinii dhiifnaa, viidiyoo bareeda, viidiyoo ajaa'ibaa, achuma keessa immoo kan irraa barattanillee kan itti bohaartanillee jira. Kanaaf nu hordofaa isiniin jennaa. Chaanaalii keenya kana immoo akka guddatu like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jennaa. Waan nu jaalattaniif, waan nu daawwattaniif galatoomaa, nus akkasuma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam naga jirtanii, fayyaa keessanii? Daawwattoonni keenya hundinuu bakkuma jirtanii nageenya rabbii rahmanni isaa isin irraa jiraatu. Nutis jirraa nagaa, alhamdulillahi. Kun kan mana yaalaa jirra. Mana yaalaa keessatti viidiyoo isinii waraabuufan adeemaa. Rifeensi koo mul'ate naan fuula kan koo cover godhe, sanaaf immoo nuuf kolchaa, dhiifama isiniin jedha daawwattoota kan koo. Akkasumatti osoo jennu lunchiinis gahee, nyaata achumatti nyaadhee kophaa kan koo waan jiruuf viidiyoo haalaan bariche isinii record gochuu hin dandeenye. Akka silaa ofii barbaachisaan harka tokkoon nyaata, harka tokkoon immoo viidiyoo hanga tokko record godhee jira. Sa'a dhumaa irra yaadadhee, dhugaa dubbachuudhaaf achitti waawayii waan jiraniif giddumaan kaa odoo viidiyoo kana hin xumurini kan mana yaalaa booddee irratti deebina. Mi mana keessatti stairsii irra bahuun garaatti qabatanii adeemuun challenge jiru waa takka daqiiqaa takka tan taatu isinii agarsiisa, nafaana tura. Dachee irra naanna'ee hundumaa madaalee jaalala kan keettu onnee koo na dhaale. Ati anaaf warqiidha, warqii gatiin qaalii. Harmee too, deessee too, ati hundaa oli. Ani dhiiga keeti, dhiiga kee uumamaa. Si keessaa fottoqee nama ta'ee deema. Bifa kee ijoollummaa isa akkas bareedu anatti mulqattee anaaf taate aduu. Si malee eenyuree kan bakka koo bu'ee hoggayyuu dhiphatu? Si malee hin jiru kan yaaddoof dhukkubarraa cimsee na eeggatu. Gaafan abdii fixadhee yaaddoon mataa na koru. Agartan daawwattoota kan koo, egaa stairsii xumureen booda mana yaalaatitti message kaayaafii jira, akkanatti dhalattanii challenge kana keessa dabartanii jedhee, osoo isiin gaagaraa keessaa daa'imni gadi hin bu'ini waan ta'e hundaa agarsiisuuf try godheen jira jechuudha. Gaafa guddattee nama yaada taate, maybe sadarkaa san geete, inshaallah rabbiin achiin haa gahu, achiin nu haa gahu. Isiidha agarsiisuudhaaf, daa'ima dhalatu kana agarsiisuuf record godhee haasa'aan ture jechuudha. Akkuma amma iddoo dabrees jiru sanitti kunniin hundi akkuma agartaniin kadhannaa onnii. Haanni kunin immoo dhiiga gara kan kootti darbuudha jechuudha. Daawwattoota koo, gidduu gidduu keessaan kan fuula kan koo isaan ture yeroo bakka naan mijatanitti. Saniif immoo dhiifama isin gaafadhe jira. Amma kajarri iddoo bashannanaa deemanii jiranii hanga an xumuree sa'a 3 muluu as tura. Hanga saniif ani ijoollee iddoo bishaanii, iddoo taphaa geesseetiin jira. Jarri ka ijoollee daawwasanii danda'anii sa'a dhiiraa ture. Saniif isas daawwadha, daawwattoota kan koo. Wantoonni itti aanan kan kanaan booda chaalenjiiwwan daddabarsinee isiniif garsiisna. Waan faana turtaniif immoo hedduu takkanaa galatooma. Insha Allah wal garra. Abbaan jaalala isaa baasee hin dubbatu. Keessa isaatti baateeti kan inni dhiphatu. Nagummaa ijoollee isaa ija isaan to'atu. Ee, bari'ullee innoon tattaafata. Garuu rakkoo miidhama isaa gatiin dubbatannee fi jaalala isaa dhugaa ijoolleen isaa isaaf hin hubanneef. Maatii isaa jijjiiruuf oliif gadi kaata. Ba'aa isaanii hunda qobaa isaa baata. Yoo keessi isaa gaddee nyaara isaa guduunfu, qooda isa gaafachuu dubbiidhaaf jechuun hunduu isa cufa. Keessa isaatti bu'aa abbaanii kan baasu. Cabni isaa eenyuunu garaa isarraa. Goota goota caalu mana keessa keenyee abbaa jecha jedhu nuti hin faarsine. Abbaan jaalala isaa baasee hin dubbatu. Keessa isaatti baateeti kan inni dhiphatu. Nagummaa ijoollee isaa ija isaan to'atu. Ee, bari'ullee innoon tattaafata. Garuu rakkoo miidhama isaa gatiin dubbatannee fi jaalala isaa dhugaa ijoolleen isaa isaaf hin hubanneef. Maatii isaa jijjiiruuf oliif gadi kaata. Ba'aa isaanii hunda qobaa isaa baata. Yoo keessi isaa gaddee nyaara isaa guduunfu, qooda isa gaafachuu dubbiidhaaf jechuun hunduu isa cufa. Keessa isaatti bu'aa abbaanii kan baasu. Cabni isaa eenyuunu garaa isarraa. Goota goota caalu mana keessa keenyee abbaa jecha jedhu nuti hin faarsine. Abbaan jaalala isaa baasee hin dubbatu. Keessa isaatti baateeti kan inni dhiphatu. Nagummaa ijoollee isaa ija isaan to'atu. Ee, bari'ullee innoon tattaafata. Garuu rakkoo miidhama isaa gatiin dubbatannee fi jaalala isaa dhugaa ijoolleen isaa isaaf hin hubanneef. Maatii isaa jijjiiruuf oliif gadi kaata. Ba'aa isaanii hunda qobaa isaa baata. Yoo keessi isaa gaddee nyaara isaa guduunfu, qooda isa gaafachuu dubbiidhaaf jechuun hunduu isa cufa. Keessa isaatti bu'aa abbaanii kan baasu. Cabni isaa eenyuunu garaa isarraa. Goota goota caalu mana keessa keenyee abbaa jecha jedhu nuti hin faarsine. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtanii nagaa keessanii, fayyaa keessanii, maatii wal habarru hundi keessanii bakka jirtanitti nagaa fi rahmanni isin wajjin haa jiraatu isiniin jenna. Har'a wanna haarawaa tokko qabannee isin dhufnee akka duraanii irraa adda. Kanaaf du'aayii nu godha. Du'aayii sirrii nu godha isiniin jenna. Alhamdulillah. Mee du'aayii nu godha. Inshaallah. Amma halkan keessa nu biraa sa'aatii 12f walakkaadha. Halkan walakkaa jechuu gara sa'a 1 achi xiqqoo deema. Roobni waan birii akka malee roobaa jira. Kanuma keessa kaa dirqamni nama baafti. Baanee deemaa jirra. Eessa akka deemaa jirru, maaliif akka deemaa jirru walumaan argina. Kanaaf nu hordofaa. Isinirraa baduu kennaaf immoo dhiifama isiniin jennaa waan isinirraa banneef. Viidiyoo kana hanga dhumaa yoo daawwattan ni beeytan jechuudha. Kanaaf warroonni nu gaafataa turtan, dhaabattan jettanii nu gaafataa turtan hundi keessanuu galatoomaa. Keessaan isaa ta'u karaa adda addaatiin nu qunnamtanii maal taatan nu jedhaa turtan, galatoomaa. Kanaaf maaliif akka banne viidiyoo kana hanga dhumaa yoo daawwattan hin argitanii, nu faana turaa isiniin jenna. Akkuma ilmiin diinii baramaa jirutti barnoonni ammayyaa seera nurratti bakka kana laafnee jira dhugumatti. Ulaa kanaan diilee keenya waa mudatti, gariin nu tuffatti nu jetti, wallaala arganne ergamaa jaala. Ammayyaa jechuun koo afaan zafan amma namni walii galuu bifa gochuudhumaa malee diiniin keenya amantiin islaamaa bara dubaa dabra yoomiyyuu ammayyuma qabli rabbalaala quraanaan qarooma barumsa idilee kan nuu jennu amma sababni malee innis dur keenyuma seenee fageenyumaa dhiifne inshaallaalla arganne ergamaa jaala. Sababna waan kanaa kaasee obboleessa. Kunoo amma asii akkuma argitan hospitaala geenne. Maaliif hospitaala akka dhanne walumaan kalaallu ta'a. فنعم المولى.